magala Nairobi keessatti agarsiisaa jirru kuni ummata kumaatamatti lakkaa'aman arrantana akka iida salaannee baanetti diddaa agarsiisaa jirra jechuudha. Akkasumatti inshallah iida dhufu yoo rabbi jedhe akka bilisummaadhaan biyya keenya irratti salaannu jecha ummanni akkanatti jirti ijoolleen kanaaf diddaan akkanaa kun itti deemaa jira jechuudha. namni lafatti nafne namni fooqaa jiru lafa jiru gubbaa guutuu jiru namni hedduudha nama kuma lama ol kan ta'anii iida Oromoon bakka takkatti salaattee agarsiisa diddaa gabrummaa godhaa jirti jechuudha. Harka diddaa agarsiisa. akkasumatti Oromoon Nairobi islii karaa lamaa jirtu Oromoon Nairobi keessa jirtu guututti hiriira nagaa arraan